rakam jirtan oromoo nagaya arra waa sadii irratti hin dubbachuu dhufe tokkoffaan waa'ee uumama kullee oromooti waa'ee uumama kullee oromooti jenne kullee oromoo tana amata 19 irraa 2004 waan kana yaada kana lafa kaa'ee ittiin ka'e amata 16 duraa yuunivarsiitii dirreedhawaatiif yuunivarsiitii haramaayaatiif qorannaa dhiyeessee ture sigarte panel discussion alle barsiisota yuunivarsiitii wajjin pirezidaantii itti aanaa pirezidaantii yuunivarsiitii dirreedhawaa dooktar Fiqaaduu illee dabalatee hundinuu irratti hirmaatanii akka qeeqan godheetin ture maali afaan kun afaan keenya barreeffama ni qabaa garuu sirnaan barreeffachuu hin dandeenye fakkeenyaaf dooktarri harma baqeessee hodhee yoo jenne dooktarri harma baqeessee hodhee katabna akkamitti hodha ni hodha malee. Asar hasawwanni jechuu barbaade jechi hodhuu jiru kun yookaan barreeffamu taate ka hodhus wal fakkaata yaada yookaan hodhuu fi hodhuu yoo hodhuu jenne luuguu dha ta'a sababa kanaa qubee jiru osoo hin ta'in dhukkubsattee mana hakimaa dheeyitee dooktarri harma intala sanii baqaqsee hodhe jecha hodhe yookaan yoo dhiiftellee humna rakkoo hin qabu jecha afaan oromoodha hedduutu jira dooktarri. Harma intalaa baqaqsee deebisee qobbeera supheera yoo itti hoo jecha kanaaf jecha qubee afaan oromoodha taayyoonni bara dheeraatti lafee jijjiiruun sirrii irratti hin fakkaatu jechi hodhee jiru qobbutti illee yoo jirti homaa rakkoo hin qabu afaan oromooti waan ta'eef yookaan ammoo jecha gartee hodhee jiru kana hodhee qofaaf dhiifne hoduu ammoo luugutti yoo jirru homaa rakkoo hin qabu. Maalif afaan oromoo akka malee bal'aadha loqota naannoo biraa bakka adda addaa fayyadamuun gaariidha afaan oromoo dheeraadha fakkeenya afaan maantala afaan oromoo keessa jecha laalaa jiru yoo laalle akka harargitti gama san laalaa yoo jenne garas ilaalaa ta'a takkaawu waan kana milladhaa jechuudha ammoo jechi laalaa jiru kun yoo karaa biratti halaal taate laalaa ta'a akkaataan itti barreeffamu qubeedhaa garaagarummaan qabu laalaa garaagarummaa takka illee hin qabu laalaa jechuun dhukkubbiisti dhagaamte himuu jechuudha laalaa jechuun ammoo milladhaa garas jechuudha. Siigaltee master waa hedduu jira wanni as keessatti lallaalamuu qabu haa ta'u garuu tooftaan ittiin qubee bachuulaa fi jongolloo fi maarree fakkaatu naga fiddanii amma haaraatti gartee of duuba dhaloota kana deebisuudhaaf gootan kun akkamitti master waan kana irra deebi'aa ilaalaame an taana tootaalii si wajji waliin galu tootaalii kun waan fudhatama hin qabne hangama kiyyatti. Maali boo obboleessa kee yuunivarsiitiidhaaf dhiyeessee yaada takkaawuu qeeqa irratti kaasiseetiin tureetti yuunivarsiitoota kanneeniif qeeqa sikkaasanii dhiifte jechuudha. So waliif si wajji walii galanii jiranii yuunivarsiitii Wallaggaa ibsa sirra baasee jira wanni kun waan sirriitii miti jee nuti hin jennee wanni qorannoo nuti gaggeessinillee takka ittiin hin jirtu waan jiru ajandaa akkanumatti uummataa tolchuuf takkaawuu qubee afaan oromoo kana mootummaan faayyoo waan akkanaa kana keessa harka qabaatu taate numaa sirrii miti jechuudhaan dhimmi qubee gartee gosa egaa bachuulaa fi akaafaa fi jongolloo fi qottoo fi mutaa limmoo faadha fakkaatti gariin odarraan boceette odarraa waan bocameen fakkaatti wanni waan akka limmoo faadha fakkaatti mutaa egaa fakkeenyaaf amma wanta amma qubee akka mutaati fi qubee ee fakkaattu jala akkana gadoo godhanii maata fakkaattu maa fi naa maali boo wanni akkasii sirriidhaa miti obboleessoo. Qubeen chaayinaa dhaabar bosona katabuudhaaf qubee takka qofa fayyadamtaar bosona katabuudhaaf mallattoo fakkii gartee mukaa dhaabdituma akkana gooteetuma jechuu ni goota siigalee osoo akkasi gabaabsite jechoota gartee akka qubeetti osoo fayyadamtanillee tolchitee fiddellee waan takka hundaafuu qorannoon gootee haala kanaan dhiyeessite hedduu bareedaadha. Lammaffaa jecha jechi yoo barreessuu hin dandeessu jecha barreessidha laphee hodhuuf laphee goota. Hanqinoota guddaa jira jechuudha qubee dachaa waan jedhamu jira qubee dachaa san cimdii jaanii san hin jabaattu kun immoo rakkina guddaa uume tokkoffaan lammaffaa qubee keessaa hudhaan hin jabaattu yoo barreessan fakkeenyaaf iyyuu utaaluu eeruu ooduu yoo jenne barreessuu dandeessu hudhaa san jabeessuu dandeessu ati hudhuma takka gubbaa kaayyootee barreessite. Maastar kunumaa rakkoo hin qabu iyyuu utaaluu. Humaa rakkoo hin qabu kun maaliif achi keessatti naqamu jechi ati amma sirraa xiqqisu sirraa argadde homii ati irratti kaafte kanarraan argadde jecha hodhee jiru kana jechi hodhee jiruu fi jechi hodhee jiru akkamitti wal fakkaataadha hodhee fi hodheen
wagga barreeffamatti barreeffame hima san goolabu kaima kana goolabu fakkeenyaaf amma doktorri harma dhoosee todhe jechi hodhe yookun hodhetti yoo ijjiramu hiika biraa akkannaadha wanna iti barbaadde harma ishii san dhoosee hodhe ka hodhu sun ka akkamiyyee bar Abrahaam ka akkamiyyee wa doktorri baalageen harma intalaa harma intala qaalitti dhukkubsattee achi dhufte harma dhoosee akkamitti hodhayyee barbaalageen kun alaa kullee alaati jechi ati barbaadde jechi hodhe jiru fi jechi hodhe jiru tokko barreeffamatti yoo barreeffamaan laalle tokkodha qubeen laatiinii afaan oromoo bareedaadha kanatti aansuudhaan jecha waa'ee qubee maqaa kanarraa kaafteetti illee waan dubbatte qabdamee maqaa kanallee kunis hanqina tokko jecha afaan oromoo barreessuurratti sadaffaan immoo dhadheeratee barraa qubeen keenya kun maqaa tokko jecha tokko barreessuuf qubee 8-9 fayyadamna jechuudha kunis infuleensii mataa isaa qaba kanaafuu rogoota kana hundaanuu egaa hanqinni jiraatee waggaa 30 kana guutuu oromoon qubee laatiin kana fayyadamee haga irratti illee ittiin barreessuuf rakkachaa sooshaal miidiyaa irratti akka agartan kana barreessuu qabu. Sun rakkoo barattootaati. Takkaawuu rakkoo hanqina barsiiftota barattoonni irraa barataniiti. Qubee akkaataa itti qubeessan barattoonni jalqabarraa qaceellotti yoo kan baratan taate sooshaal miidiyaa gubbattillee hin bocolan. Warri hin baratin immoo akkuma fedhetti qubee gabaabaa fi dheeraa osoo laallatin walitti laaqetuma akkuma fedhetti ofii kataba. Sun hanqina malee hanqina baratuurraa dhufuudha malee qubeen dheeratuudhaaf gabaabbatuudhaaf rakkoo dhaame ta'u. Uumaa rakkoon qabu. Qubeen barreeffamni nuti barreessinu kun dheeratee dhugaadha nutti dheerata. Fakkeenyaaf amma faqir ka jiru qubee 3 afaan amaaratti garuu afaan oromootti jaalala ugga katabnu qubee hedduu dha ta'a fiigalee komii akka isaan qubeen tun maaliif akkatti nutti heddummaatti dha qubeen kan ka'e tokkoffaan dheeratu lammaffaan ammoo hanqina sooshaal miidiyaa gubbatti namoonni barreessan hir'ina gartee qubee dha kunumma huwwaan gartee barattoonni sirnaan qubee suu qaburratti hundaa malee kun hanqina qubee jiruuf nama geessuu miti jechuudha akka mataa kiyyaati. Dhaabbachuu irra jira walqeqee jechuudha. Maaliif waan keenyan fidannee yaadni jedhu sanaan wal qabataa jechuudha. Maaliif waan keenyan filanneen kun waan bareedaadha dhugaadha amma kun Oromoon maaliif waan isaan qabaanne dhugaadha garuu dhaloota kana keessatti miti takka oo biyyi tun oolredii gartee fudhannee jirra waan kun keenya inni qubee laatiinii tun talaatiin illee taatu garuu akka Oromootti Oromoon waan kana gartee oolredii qubee ofii godhattee qubuma laatiinii san fayyadamtee akkaataa itti. Dhimma bahachuu qaburratti hayyoonni Oromoo waggaa 50 dura waan kana Oromoodhaaf lafa kaayanii Oromoon arra itti barataa jirti jechuudha. Kanaafuu waan ofii uummachuudhaaf dilala laffaatee waan kana irratti yoonni jechuun kan keetillee waan bareedadhaa garuu osoo biyya gartee kana dura qubeedhaan waa barreessuu hin eegalin biyya kana dura gartee waa katabachuu hin eegalin osoo taate wayya. Waa jechuun yaaduma kiyya gaa'ee maasar hedduu galatoomaa itti fufame. Odaa boca odaarraa qubee 35 tolchee maqaa huulleen jeeni huullee. Boca odaarraa jettanii bocni odaadhaa kan irraa tuchan kun mutaa faadha fakkaata maankaa faadha fakkaata jongolloo faadha fakkaata fila mushuxaa faadha fakkaata boca odaa oggaa jennu qubeen hundi mataa mataa ishitti boca odaadhaa san qabaachuudha qabdi gaasila akkaataa inni ishii haa ta'u garuu noo maay firiind noo. Filaa faadha fakkaatti mutaa faa garii faan gartee masqala cabaa faa masqala tagarii masqala fakkaatti tagarii ammoo qubee taatan gartee taga akkanatti ol garagalchee wayii fakkaatti alaa kullee alaati garuu itti yaaddee akkas dalaguu kan keessu waan bareedadha jajjabeeffamuudha qabda qubeetti hin bu'ina qubee afaan oromoota amma hirtonatti hin bu'ina akkaataa itti sirreessa irratti hayyoota faa wajjin marii addaati waan takka takka hojjechiisaa malee qubeetti bu'uun sirriidhaamti jechiyyaata itti fufime. So odaa boca odaarraa qubee 35 tolchee maqaa huulleen jeeni huullee jechuun. Ee wallaayi huullee argolaa jiru yaa gadi irga jiru sirbii meeqa. Nuti huullee dhalatti beekna intala dhala inumaa huullee naan bara huullee oromoo takka ta'a tiktook kana gubbaadhaa ijoolleen xiqqoos takka fakkaatti dubbiini. Huula. Maqaa huullee jetteen fakkeenyaaf ammaan tana yaadadhu Amaarik ispeeling ogaa jennu qubee afaan Amaaraa jechuudha. English spelling yoo jettellee qubee afaan English jechuudha. Huullee jechi yookun qubee bakka bu'u totaali. Hiikni jecha huullee yookun waan asirra kuullatanii kuullisu ammoo ija mul'isa. Haaya
achi booda ammoo waan sammuu san ta'e keessa yeroo kana waraqaa gubbaa keessaa jette. Jechi kuullee ijoo kun naaf hin galu wallaahi. Inumaa kuullee takka taas gubbaa nuu cunqee takka natti fakkaata hoogga kuulleetu. Egaa dhugaadha kuuliin ija namaa bareechiti ammoo garuu jecha qubee bakka bu'u miti. Dhaloonni dhufu dhaloota kuullee jamaa jettee bari ijoollee asirraatti gosaa jirti. Maal jechuudha koo mee hayyee meetti hubamee saasa maal jennee. Kuulee ijaan meetti yoo ija kuultu ijji ni mul'atti. Waan mataa kee keessa jiru xalayaa gubbatti kuulu. Kuultee mul'isu jechuudha yaada keessan as keessaa qabdu barreeffamaan dhaloota dabarsu kuulu jenneen jechuudha. Ni kuula jechuudha Oromoon ni kuulata barreeffama isaa. Sigalti xalayaa kuula jechuudha. So kuullee kan jiraachirraa dhufa. Waa hundi isaatu moggaafni isaa hundinuu akkasitti miira Oromummaatiin akka qabu garte san laalamee godhame kuni. Eenyufaan laalee godheedha amma gaafin. The main point is eenyufaatu laalee godheedha. Wanni gartee laalamee godhame jettan kuni eenyufaan laalee godhe. Hayyoonni waan kan irra gattaa'ee qorannaa bara dheeraa irratti godhane. Okay yaadni kan ka'e ati yaada bareedaadha. Akka nama tokkotti waan san boccee akkasitti dhiyeessuu kan ka'e fudhatama qaba. Wanni kun ammoo Oromoon fudhattee fi fudhatuu baattee uumaa rakkoon qabu. Ammoo garuu eenyufaadha. Mootummaan waan kana keessaa harka ni qaba. Waa hedduu odeeffamaa jira jechuuf hin jee. Naannoo Oromiyaa tana bakkoota garaagaraa bakka muraasatti harka lafa galaatiin ijoollee fa'aa babarsiisuun wanni tun akkana jaamtii ishiin tun akkana jaamtii akka gartee tana dura laagaamaa fa'aa uumanii mootummaa naannoo Oromiyaa qubee fa'aa Oromoo tun bakka kaasuu qeessan. Akkasitti wanni kun wayii waan hojjetamaa jiru. Waan ati hojjette kana waan ati gartee bara dheeraa goote kana irratti dhimma bayanii qubee afaan Oromoo sana balleessuudhaaf hojjetaa jiranii. Because waan kana itti yaaduun dirqama jechuudha. Yaada mataa kan keetii kaatee dhiyeessite qofa yoo ta'e homaa rakkoon qabu. Hayyoonni biraa kan hojii jirtan sun maqaa gattarreessaa akka yuunivarsiitii Wallaggaa amma ibsa sirrii rabbaase wanni kun sirriidhaa miti waan nuti quba hin qabne waan akkanaa gara bakka nuun bu'u. Inumaa gariin seeratti sana dhiyeessuu dandeenyaa jee warra gartee yaada kan nataa jiruu jira warra hayyoota. Kanaafuu wanni kun hayyoota mari'achiisuun hayyoota mareessisuun. Hedduu barbaachisaa jeetii yaada meetti fuufaa maal jettan. Ammaas implementeeshinaa miti kan gaafatame qorannaadha. Qorannaa kana yeroo dhiyeessitu hayyoonni afaanii waan kana ilaalanii saayinsii afaaniitiin ni tahamoo hin tahu ni tahamoo hin tahu ilaalanii isaanii kan murteessu. Hayyoonni afaanii eessa jireenya ogaatu immoo yuunivarsiitii jiran. Hayyoota yuunivarsiitiitiif dhiyaachuu jalqabee jechuudha. Yuunivarsiitii Dirreedhaawaatiif dhiyaatee ture. Ammallee yoo ta'u yuunivarsiitii Wallagga dhiyaate. Fuuldurallee yuunivarsiitii Haramaayaatiif Dirreedhaawaa kolaabireeshinii godhame. Yuunivarsiitii afaan Oromoo qabdu 18 jiru hundaa'u walii yaamame waan kana akka qeeqan. Dadhabina qabaatu kana dadhabinni isaa hin ta'u cimina qabaatu kana ciminni isaa wanni kun ni ta'a yaada kan nuudha jechuudha. Waan saati Oromoo waan ta'eef naman gaafannu abbaa fadhinee yoo akadamiin afaanii jiraate akadamii afaaniitiif dhiyeessita akadamiin afaanii hayyoota fidee qorannaa irratti teessa jechuudha. Kana wanni ta'ee jechuudha. Maastar Hassan Abdul Qaadir namoota. Hayyoota qubee haaraa afaan Oromootiif kalaqan keessa nama tokkodha. Isa dabalatee namooti fuulduratti mul'ataa jiran jiru ka akka gargaaraa piroofeesaraa yuunivarsiitii Wallaggaa tokko fa'a. Akka suura isaa jalqaba irratti argitan isaan jechuudha qorannoo dhiyeessu. Fedhasaa Taaddasaa jedhama. Akka Maastar Hassan kun jechaa jiranitti. Hanqinni qubee afaan Oromoo amma jiru waa sadi jedha. Tokkoffaa qubee dachaa jabeessuu hin dandeenyu jedhaa jira. Jabeessinee barreessuu hin dandeenyu jedha. Kanaaf fakkeenya tokko ni kaasa. Lammaffaa hudhaa jabeessuu hin dandeenyu jedha. Sadaffaa immoo jecha tokko barreessuudhaaf qubeen amma itti fayyadamaa jiru kun qubee hedduu fayyadamaa jira. Kuni waggoota 30 darban afaan Oromoo keessatti qormaata guddaadha jedhee dhiyeessaati kan jiru akka dhageessanii. Kanaaf waggoota 19 darban yuunivarsiitii Haramaa irraa kaasee qorannoo gaggeessaatiin ture jedhaa jira. Fakkeenyaaf yaada inni kaasu keessaa akka hanqina qubee ammaa itti fayyadamaa jirrutti qubee dachaa jabeessinee barreessuu hin dandeenyu yoo dubbannu yoo jabeessinillee jedha. Fakkeenyaaf dooktarri Harma Baqaqsee Hodhe jedha. Dooktarri tokko Harma Baqaqsee Hodhe jechi jedhu. Yoo hodhe kan jedhu jabeessitee yoo dubbisuu dhiifte hodhe jedha. Dooktarri tokko Harma Baqaqsee Hodhe. So kontekstii kanaan dooktarri Harma Baqaqsee Hodhummaa dooktara akkamiitti maa jechuu barbaade akka ta'ellee. Qorannoon isaa waggaa 19 kun baay'ee dadhabee dhugaa dubbachuudhaaf bu'aan buusee
jiraachuu baatullee nama United States keessa jiraatudhaan kun akka imamaa jirutti qubeewwan fal'aana fakkaatan cilfaa burrusa qulfii ulee akkasumas qottoo fakkaatan kalaqee dhiyeesseeti jira hiiktuu bilooniif qubeewwan kunneen olaaltu qubee hiroogilofiksii ijibshiyaanonni yookiin immoo bara qarooma misir kumasadi BC dhaloota kiristoos dura waggaa kumasadi dura ture fakkaata gariin isaa immoo qubee chaayinaa nama fayyadamaa jirtu fakkaata namichi kun maastar hasan jedhama maarshaal aartii barate moo naan jedhe daayireektar kee jedhu irratti qubeen isaas ndee qubee chaayinaa dhufte hojii wal fakkaatti infeekt tariif chaayinaatti maarshaal aartii barateera ta'uu danda'a garuu dhugaa tokko beekuun baay'ee barbaachisaa dha. Addunyaa gubbaatti ragaalee amma jiraniin qubeen laatinii amma afaan oromootiif dhimma itti ba'aa jirru kun biyyoota 141 keessatti hojiirra oolaa jira. Afaanota 150 oliin qubee kanaan barreessaatti jiru. Afaan Oromoo rakkoo qubee qaba jedhamee yeroon gaaffii ture yookiin yeroon ijoo ajandaa ta'ee dhiyaatellee jiru. Qubeen amma fayyadamnu immoo afaan oromootiin wal simataa akka ta'e walitti waloome well integrated akka ta'e hayyootii afaanii sirriitti ibsaatti turanii hanqina gama kanaan jiru kan isaan kaasan kun afaanota baay'ee keessa ni jira. Afaan hundi guutuudhaan jedhamu afaan hundu irra nama taasaa qaba. Afaanicha barreessuu wajjin wal qabatee teekinooloojii wajjin walitti madaqsuu wajjin wal qabatee afaanota kabiroo caalaa iyyuu fayyadamni afaan qubee laatinii keenya afaan oromoo teekinooloojii ammayyaa wajjin akka integireet ta'u godhee jira bikoos teekinooloojiin amma dhufaan hundi moodan teekinooloojiis afaan qubee laatiniitti gara caalaan amma kompiitarooti hundi isaanii addunyaa gubbaarratti tamsa'anii jiran qubee laatiniitti kiiboordii isaanii yoo laaltanii qubeen kun hanqina qabaa nuu kalaqaa namee dhiyeesses hin jiru afaan oromoo qubee kanaa erga barreessuu eegalamee jaarraa caalee jira amma riisarchiiwwan tokko tokko laalaatan ture yeroo dhiyoo inni eessina baay'ee dhiyoo kana barsiiftuu tokko itti fayyadama afaanii fi qubee afaan oromoo kanarratti qorannoo goote kitaaba si dhiyoo kana Nairobiitti naa kennitee turte giddugala aadaa oromoo keessatti ogeettii afaaniiti BBC'n dubbisee ture dhaqaa dubbisaa gara fuulduraatti garuu tibbanummaa waa'ee kitaaba sanaa fi dhimma kanarratti waan hojjennu ni jiraata. Kanaafu afaan barnootaa iyyuu erga ta'e qubee kanaan bara 44 deemna bar waggaa 40 guutuuf jirra. Hayilee Fidaafaa Sheekh Abdulrashaad Abdullee durafaa qubeen kun sirriitti dhimma itti ba'amaa ture akka turellee yeroo baay'ee qorannoowwan agarsiisan ni jiru. Namni qubee nuu kalaqaa jedhee hin jiru. Yuuniversiitiiwwan inni maqaa dha'u kan Yuuniversiitii Wallaggaa, Haramayaa akkasumas Yuuniversiitii Dirreedawaa na waliin hojjetaa jira jedhaa jira namni kuni. Yuuniversiitii Wallaggaa deebii kennee jira gara boodaatti irraa asofnaa. Yuuniversiitiiwwan kunneen illee gaafatamummaa isaanii ba'uu qabu deebii itti kennuu qabu. Namooti qeeqaa jiran jiran fakkeenyaaf Yuuniversiitii Wallaggaa mana murtiitti dhiyeessina jedhee jira hayyuun tokko karaa miidiyaa yoo barreessu tuufuu dandeessa. Akkuma dubbii qoosaatti ka'aa jiraa fi qoosaa tuma kaasne nuti malee dhimmichi dhimma itti qoofamu nuti beektee dhimmee qubee afaan oromoo kuni. Qubee afaan oromootiif jecha hedduutu jireenya isaatti dhabee hedduutu qaamaatti hir'ate hedduutu itti dhumee hedduutu biyyaa ari'atame hedduutu hidhame hedduutu dararame wareegama hagana hin jedhamnedha oromoon waa'ee qubee afaan oromoo kanarratti kan inni kaffalee jiru. Kanaaf namni akkanumaan lafaa ka'ee waan wanni tokko mijanneef qofaaf jecha. Waa tokkoon ittiin jijjiira jedhee ka'uun kun xiqqooshee qubeen oromoof maali waan jechuu sanallee hubachuu dhabuurraati kan inni maddu jedheeti kan ani yaadu. Qubeen laatinii amma afaan oromootti dhimma bahaa jiru dhugaa lafarra jiru yoo ilaalle afaan oromoo bakka inni jaarraa meeqaaf itti awwaalamee jiru keessaa baasee afaan barnootaa afaan hojii afaan qorannoof qo'annoo afaan saayinsiif teeknooloojii haga ta'utti kan geessiseedha hanqinoonni hin jiran jechuudhaaf hin dandeenyu hanqinoonni xixiqqoon namichi namni kun bu'uura godhatee ka'ee inuma jiru afaan kam keessatti iyyuu waan argaa jirudha afaan ingilizii keessas ni jira jechi tokko barreeffama wal fakkaatuun hiika 10 20 kennuudha.
في ندندا افانا ما راكيس جرا افان براكيس اسمي كيسس نجرا ونكون كوبين سدركا كانتي افان رومو بكن اول مرة كاسي باسي ملسود اف دند ودين اجايب سيسا ودين دينك سيسا اكن ارغسيس وجود اف دند سنر درب يومو ملتو دلوتا ملتو فكي فكي اين ملتو اين ما تو اف دند يكون اكن مانغافا كامل ما اتبوا وان قوسا ان برادر بتوميتي نمنكون وانتوتين نكاس هود اف هود ديفا ما كسبات وانتوني ديهاتن كنيني injiran ije chudaf mit ya hayuma itqaba wan kana tanadun afan ratta yuma qabana mikun ta ejennan akkamittin hode fode kanama asratti rakota te jirtu kan akkamin improve gochudaf dendenya kamittin for yesud af gudisudaf dendenya wo majru ratti wan umnurmo wore gama guddad angadda abate kan ratti akkamitti wan kana for yesa gudisa demna wan jiru ratta yonno so damani natto lan